Guddate Rabbi keenya subhaana. Tanumaaf nu fide arra balaa tana, dhukkuba maqaansaa ja'aniin koronaa. Hiixatee goobarraan nama laala boona. Awurooppaan jajjabduun jettu ana takkalleen sodaasaa gatiin baatu mana. Xiqqaa guddaan sodaa samana fincaana. Dirqumaan qaqqabee itti kaa'ee kaateena dhorkee hujii warra argatan biddeena. Yaa Rabbi, humna hin qabnoo nuti faa miskiina, daciifni keedheeyse irra godha kamseena. Yaa Rabbi keenya, nu sitti amaana. Nuun hin tuqin tana waan ergite junda, akka feetu qabdaa nu garsiifte junda kadurii wal addaa. Arra dubbiin jabdu gubbaa gajjammare, mujrima gurguddaa Rabbi kafare, man ashaddu minnaa quwwa warra jechaa ture. Jabaan ana jehee addunyaa fokkore, jabeenyi see homaa takka maal waa tareen, warra lakkuu torban ganna kumitire, afaata qoonqoodha dhihanfatu saree, dirqama lubbuuti mana wal ugguree, gadda afaan see miskii nameeqa darare, Rabbi jalaa ciree yaada isii hunda, akka feetu qabdaa nu garsiifte junda kadurii wal addaa, akka feetu qabdaa nu garsiifte junda kadurii wal addaa. Rabbiin aboo ja'a namni hoggaa quufee, sodaa Rabbii dhabee badiisaatti fufee, eeysa seenarrame jundi Rabbii dhufee. Addunyaa walgahee takkuma gulufee, kun halangaa Rabbi baafedheen garafee, warra kuufe meeqa wantama qabeerifee, mataa gaddeebisee cumarraa urgufe, jabaan Rabbi ta'uu shakkii maaltu hafee, naa jaba kaja'u hundinuu ni kufe, si caccabsa lafee si kaasee ramadaa, akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa, akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Ati jabaatte guddatte yaa Allah, duraanuu si beekaa itti dhiise ellaa, araddaatee quufee batraahne wadalaa. Osumatti kaayuu dandeessu cancala. Baalibni tallamee hanga bulu bula, rahmata godheefi itti dhiisee kolkola. Malee illaa Rabbiin dhoohungo irrumaa kafala. Ni tawbannallee waan jettu qalbiin bal'aa, kon Rabbitti amanii itti tawbadhu jalla. Maaliif deemta faallaa taa'if moo si wadaa? Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa, akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa, yaa beekaa kalanqe bishaanii ibiddaa, akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa, akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa, yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa, akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa, akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Kun ibidda badii isin qabsiiftanii, waan ifirra silaa tawbachuu qabdanii, dadhabnaan Rabbi kadhadhaa jettanii, silaa haa tawbachuu qaburra isinii. Rabbi dallansiiftan badii dalaydanii, maal godha kabira Rabbi kadhatanii, dhukkuba harreetii fardan guggubanii, Rabbi ni kadhatan yoo badii dhiiftanii, tabiraa gubbaarraan ida'uu baattanii. Isin badii teessa yottuma fuuftanii, waanuma kan jaaree dhufee diiguu qaanii. Taati malee huma hin jiru faayidaani. Tana dubbiini nama hiutti yaada. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Haqa walitti himuun Rabbiin ni jaalata. Tanattuma himna taatuuf ni fudhata. Kasilaa ta'ubachuu qabu mootummoota. Dhiifama isaanii itu Rabbi gaafata. Isaanii hojjetee badii fofokkotaa toobaa fi du'aa'iin arra isaan laallata. Ifii diddee kadhaa jettaniin ummata. Amaanaa ummata isaantu baadhata tana boru Rabbiin irra isaan gaafata. Gaafii isaan eeggata itti dhufan booda akka feetu qabda haadhu garsiifte jundaa akka durii wal addaa. Akka feetu qabda itti gadhiifte jundaa akka durii wal addaa. Waatu nama dhorka akka silaa jennu har'a gaafni silaa dhugaa walitti himnu alala deebifne boodaaf haa kaayyannu qoree lafa jira kophee miilaan qabnu dhufuuf ta'a guyyaan kopheetti kaayyannu nasriin diinni dhufa wakkanatti hin hafnu. Hadiisa Qur'aanaan gaafni murteeffannu tana abdii nuti laal Rabbirraa qabnu namaa miti tana Rabbi kanuu kennu guyyaa mana seennu dhufa kaanee baranda akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa waa lamaaf dhufe dhagayaa ummata. Warri qalbii qabu ittiin gorsa argata jallaan hin gorfamu ittumaan jallata gariidhaaf qixaata gariif rahamata Rabbitti amanee isa irratti hirkata haa bahu shukrii Rabbii galata galfata yoo qabame Rabbii isa irratti hisaabbata karaa lachuutittu wahumatti hirkata du'u shahiideedha ittiin seena jannata qabee gurraa bita magaalaa naggada akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabda itti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Rabbiin fedhu malee takkallee nuun taatu naddabarti je'ee namnilleen sodaatu naman tuytu Rabbiin naman tuqu baatu siif fedhu eeysallee dheytu jalaan baatu jundiin Rabbiin ergee mujrimaan qixaatu nama Rabbiin nyaadhu je'ee malee nyaatu. Jennetti amanna hin qabnu rifaatu isa dirqifanna amri waa hundaatu balaan isa biraan humaa naman gootu kanatti amanuutu ja'ama tawhida akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabda nu garsiifte jundii kadurii wal addaa. Si kadhanna eeyaa Rabbii naman ganne murtiin waa hundaa ta'e ta'utti amanne yaa Rabbii isa biraan balaan naman tuyne balaan teenu tuqu gurraa sin maganfanne. Yaa Rabbii keenya si kadhanne waa takkaa kadhanne tuma sirraan dhabne. Yaa Rabbii keenya si nama jalaan dinne daciifni keenuhi kasii malee hin qabne warra ifamtete asitti naa jabne yaa Rabbi jenne miiquba nu qabda akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalanqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaa itti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalanqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaa itti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Balaa buuftee jalaa yaa Rabbi nu baasi hunda gabroottan keetii dawaa obaasi yaa Rabbi keenya muslimtoota kaasi ni dhageeysa waa qaqqabne hasaasi yaa caalimu sirri ni beeyta dawaasi maal sitti himna jenne akkanaa fi akkasi ni beeyta hundaahu keeysaa fi gubbaasi waan fidde balaa asin nurraa dhaamsi gabroottan kee lallaa afaan beeytanuusi hamtuu fi toltuusi hunda sumaaf fida akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Ayyaa diin islaamaa irra caalaa diinii seera samii gubbaa gabbuuse rabbiini kanaan nutti erge Muhammad Amiini irrattaa jiraatu nagayaa rahmanni har'a kun hin dhufu silaatti bulanii haraama waan rabbiin jee lakkisanii silaarra addunyaan tana mudatanii seera rabbiin guddaan buuse tuffatanii hattiin gabroonfatan hafii tumatanii namatti miidhanii waan isaanii faayidaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa. Waan kiyya sanii mee takka keessa buusaa tananumaan jaa rabbumaan na baasaa rabbumaarra olii gadheera saasaa bahaa seensaa kulli dhagayan dhukaasaa. Rasaasa dhukaase mataarra na buusaa je'eerra hundinuu rakaa'ee oriisaa. Jabaan jabaa olii rabbi jechuun isaa. Yayyiin gaafa kufte bookeetti bobbaasaa jidduu makluuqasaa hafuura fudhachiisa. Borofa gadamsaa waan cinqite hunda akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa qadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte juntaa qadurii wal addaa. Yaa Rabbi dhiisise, yaa Rabbi dhiisise, bariisisu aduu. Yeeyyii makluuqa keetiin roorrise hedduu, usii turran sallate waan bineensa baddu, waan harka lakkifne jiituu fi goggoydu. Sodaasii katti yaatee sorrattuun qabdu, odhabde makluuqni kee akkatti waan hedduu. Dheebootu laga bu'u guutee bishaan hin dhoydu. Har'atti fidigaa waan isirra jabdu ee lubbuu qabeeyyiin har'a haa gammaddu. Jenne laka alhamdu akka feetu qabda akka feetu qabda nu garsiifte junda kadurii wal addaa. Galaa bobbaa dhabde si dhorkite sochii bakka seentu dhabdee si rakkifte dachii yaaddoo itti boohatta kana fintiitichi. Amma booda ganaa hongo karfeete didichi yeeyyii rabbiin sirraa godhu jira toorchi hantuuta yaa jawwee yaaracha ililchi har'allee taatume shukrii rabbii galchi maal si godha rabbii duuba asii achi shukrii rabbii galchuun hongo dirqama gabrichi shukrii galchi tolchi ee rabbii sujuuda. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii qadurii wal addaa. Dur saree fi harreen waraaboo komatti karraa alaan alaan arra kabiraati silaa afaan beeyte har'a ni dubbatti yoo gaafatan kunoo deebisa akkas jetti. Namni shanyiite janu gabaabse nuti warra nuufi isaan dhongo maqaan nu tokkooti. Jette chaanuun jani nutis baadiyyatti chaafii chaa'ii de'i chaf godhi walitti maqaa sadii hacha argatte akkasitti. Tanaaf iyyuu jirti harreen har'a sodaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa qadurii wal addaa. Islaamummaa dhabuun dhungo waan nama gootu nu beeka si dhabuu waan nama goddaatu ni agarta addunyaa tana kara yaatu warra sareen rabbii mana dhufee nyaatu yaa obboleessa koo dhageessa akka taatu kun waraana rabbii humna furgaatu kun rabbi tamanii akkana jaabaatu. Ni garta jajjaba warra si fakkaatu bakka seenu dhabee hundi kan waywaatu naa gorsa si taatu dhaga'i gurra qabda akka feetu qabda nu garsiifte junda kadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beeka kalanqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabda nu garsiifte junda kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beeka kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa. Kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Kunoo dhagahi, kunoo dhagahi, yaa nama dhaga'u. Garta jundiin rabbii addunyaa wal gahu jaba je'e abbaa fedherraan deebi'u. Harki kunoo jabaan rabbi qofa ta'u. Rabbi waa takkallee laa yucjizuhu akkas godha laafa namni jabaasehu. Naa jaba khaju'u har'a haa as ba'u hin jiru dhabame. Naa jaba khaja'u maal jaba boo namni raammoo lafaan dha'u har'a roobee hin qa'u. Ta durii wal adda akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa ka durii wal addaa. Yoo sii galee kunoo harki rabbiin kana yaa jarana dubbii ta durin seehina akka dur hanjama godhaa turtan sana as deebi'aa koottaa rabbitti harka kenna. Dallansuusaan roobee tanatti amana Allahumma hawa alaynaa walaa alayna. Yoo diddan kunoo akkas jennee kadhanna kuni lola keeti nuti akkasi beeyna yaa rabbi nuun tuqu irraa sin maganfanna nuti itti amanna akka tahee jundaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Yaadadha gaafa kaan waan rabbitti manneen islaamummaa tanaan bakka seenu dhabne gaafa san iyyanna rabbitti ol kennanne qalamaanii miti imimmaaniin katabne banaa jirti dooseen gaafas nuti banne wahi tokko lama rabbitti manne mujrima guutuma guutuusa akkasasne quwwaan ilmi nama tokko humnatti hin qabne een fuudhataa eewaan dhaabbannee fannifne. Dhiira waatu ol kenne yoom laattee dhaqqabda akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Kon rabbitti amanii yaa na jabaata. Islaamummaa malee agarree furmaata gartee namni rabbi gabreen xiqqaata. Amrii isaa dinnaan sareen nama nyaata. Rabbitti amanee nagayaan jiraata. Waan balaa duniyaa hundarra aafaata. Hunda sii namarra najaa bahee taata. Karaan ittiin najaa bahan kanaa koota ateen taate sitti jirra boomaa boonta. Tola diddu boorta si afata booda. Akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa kadurii wal addaa. Diintii hunda caaloo diintiin hunda caaloo qabna islaamummaa. Diin nama adda baasu halaalaaf haraama namni isa qabate qabahu salaama isatti maganta harkatan qiyaama. Hamtuu toltuu isaatu adda baasee hima akon rabbitti amanii lakkiin tahin jaama. Isa malee khayrii argadhaan manaama. Garillee wallaalu garii beekaatuma lubbuusa halaaku dha ibidda deema. Karaa malee deemaa jirta yaalma namaa qarraan jire jette yoo qabaatte falma maal qabda fidime ragaan qabatama. Ragaan kee maaluma fidime maal qabda akka feetu qabda nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Ija banadhuute dubbii gallaalime laal warra jajjabaa malli harkaa dhume warra jechaa turtan biyyoottan qaroome. Har'a humaa muruu didee qarri doome jajjabaa ja'ame warri odeeffame rabbi malee jabaan hin jiru dhabame. Maal godhuu dandaya ifiifuu qabame seera rabbiin guddaan buuseetu didame tanaaf juntiin rabbii walirraa ergame mallima alime jiraatu barbaada. Akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalanqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa. Kadurii wal addaa mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundaa kadurii wal addaa. Furmaanni waa hundaa islaamummaa qofa jabeenya Khaaliqaa malee kaanni hafan qalbiin qabu namni galini farrafan tanan arku laalee warri qalbiin cufa Rabbitti harkaa kennaa kootaati daddafa wanni Rabbiin qabu wayi tana qofa. Guyyaa namoo nafsi ja'u dhufa dhiisi ifaa ifee sin garsiifne lafaan fudhaa qatiin islaam kanaan namaa ifa diindii irra laafa sablisu ibaada akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte juntaa kadurii wal addaa qaceellolma nama wanni qabu diini diin irruun qabne guutame waa hundaani hunda qabanni waan itti haajamanii isaan qaba furmaa tarra barbaadanii eesilaa duraanuu Rabbitti amananii ajaja waan Rabbiin je'etti bulanii furmaata tanaati arra rakkatanii seera Rabbiin guddaan buuse kafartanii eeysaa bittan qalbii haqaan agartanii waan duraa waan diddanii har'a maal fayyada akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii ta durii wal addaa faaruun keeti Rabbi nu kenne diin kana isaan nu barsiise waan dabreef waan kana osoon dhufne balaan akkamitti eegganna qophii goonu diinii keenyarraa baranna waan inni nun ja'u fuunetti hojjanna najaasa waa hunda warraa qulqulleeffanna guyyatti salaataaf marraa 5 dhiqanna nurraa laalaan malee eenyurraa laallanna nuti ergaa Rabbiitti fakkii godhanna nagayaa rahmannitti haroobu jenna doktora waa hunda ergaa Rabbii qabna nuttaajama malee maal namattaajamna islaamummaa tana harkanne qooda guddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii ta durii wal addaa yaa bootiin islaamaa Rabbii farsee faarsi seeran jijjiiramne durii fi ammaasi hidhibdee waa hundaatu isa qaba dawaasi Rabbii je'ee jiran shifaa ullinnaasi si biran dabarree dhukkuba wallaansi silaa beekaan hime ni gartami aasi anaa himuu wallaalee si godhe qisaasi yaa beekaa koonnarra himi adda baasi culamaa islaamaa si godhadhe waasi narra himi ibsi ogummaatti qabda akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii ta durii wal addaa dhagayaa jirtanii miti waan himamu osoo dhagayuu useetuma deemu kunoo dhagee beekuu qaba namu boru fuula Rabbii itti akka gaafatamu asirraa godaanuuf ta'a jabaan kamu unamuu waan hojjateen Rabbi isaa qunnamu guyyaan fagoo dhihoo ta'uun hin beekamu dhufa guyyaan namu hojii fi kennamu guyyoomaan guyyarra irra taa'as deemu dhaquu ni dhoolamu akhiraa ganda akka feetu qabdaa nu garsiifte jundaa kadurii wal addaa waan dalagee namu galata galfama jechaa fi gochinis namaaf barreeffama barreessaa barreessu jira hojii namaa barreeffamee gala galgalaa ganama dhaqee galmee oliitirra barreeffama borujjii fuudhameetti namayyuu kennama gaafa sayyaa dhiiroo milkaawaan eenyuma waan atin hojjatin sirran kaayaanuma haani amantaatu ka godhe anuma. Batan arruma. Hin jedhurra booda akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa ka durii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte juntii ta durii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa. Akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa ka durii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte juntaa ka durii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa. Akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa ka durii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte juntaa ka durii wal addaa. Yaa gurraa qabu numa dhageessaame. Yaa Rabbi kabree dachii guute zulmii rizquma isaa quuftee akkana dhiichiftaami. Addaan hin laallattu halaaliif haraami. Mee gaafni Rabbii keetitti amantu yoomi boru gaafa akkanaan na jaabahaniimi. Illaa man ata Allaha biqalbin saliimi. Gandarraa godaanuu hin qabne zalaalamii jiruu dheertuu hin qabne du'uu fi dulloomi. Hin du'u jettee moo wayii qabdaabamii yorran tawbatiin gaafa saggeetaa tukkamii. Hafuun teessuchirra hayi maaltu siidhami. Maal jettame himi abdii maalii qabda. Akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa ka durii wal addaa. Gaafas islaamummaa najaa nama baasa. Yoo Rabbitti amantee gooterra qaaliisa. Yoo dhiifte waan Rabbiin namaan ja'u dhiisa. Itti bulte guutuu quraanaaf hadiisa. Yaa namarra Rabbitti amane milkiisa. Duniyaa akhiraa isa kanansiisa. Galata isaa akhiraa jannata qubsiisa. Jannata seenanii baafamnechi keeysa. Rabbii kana je'e quraanaan odeeysa. Yaa nama qalbii waa fudhattu dhageeysa. Dalagaan hin jirtu jannata san keeysa. Dubra jannataati wajji ustee teeysa. Khaadima dhiyeeysa waan barbaaddan hunda. Akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa ka durii wal addaa. Maalii waasii hima kananii jannata. Achi keeysan namu waan barbaade hirkata. Gosa adda addaa ta fedhe ashiita. Dubra jannataati wajji taa'ee nyaata. Niin dalaga jettee wayii biraa kaata. Isiinis yaaddu laaqanaa hiraata. Teessee isii wajjin akka feete taata. Hariira jannata uffatti uffata. Afaroorri gurrasi kakayyattu meeta. Akka ta'a sirraa tana faawaseeta. Haa ta'asii tanaahu dila kana feeta. Silaasan agartee faamarattee ceeta. Kadalagee hirkata asirratti ibaada. Akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa ka durii wal addaa. Nu markatta Rabbii rasuula fawwaattu. Namaaf kenna Rabbiin hanga ati feetu. Akka asii kanatti waliif hin haftu. Narra fuudhe jettee loltee sin abaartu. Hundi wal fakkaatti taan taan irra hin caaltu. Hin qabdu gabaabdu tanaatu irra dheertu. Dalaalam jiraatti hin duutuun dulloomtu. Eessaa dhufte jetti nyaara sitti hin guurtu. Hin qabdu ilmaan fitti namarra facaaftu. Guyi tokko itti naartu ittuma gammadda. Akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa ka durii wal addaa. Dhagayyaa lubbuu amante Rabbitti addaan filla Rabbiin dhiiraa fi dubartii. Dubartoonni dhiiroo maal yaada qalbitti dhiira qofaaf godhe jechuun siin himalti. Dhuguma dubbiin nama jechisiifti garuu mokka isaan yaadan sadii miti. Akkuma seesanii isiinis achitti abbaa mana seetiin achi wal agarte isiinis waan lubbuu barbaaddan ergatte. Umriin isii takkitti hundi isiituu daaddaa akka feetu qabdaa waan nu garsiifte juntaa ka durii wal addaa. Ijji waa agartee gurri waa waraabaa ati faan keessaa fuudha gayyaa shabaabaa fedhii lubbuu bakka arge nama dhaabaa. Jalaa didi fedhiin sinnakin cadaaba sheeytaanni waan lubbuun feetun si sossoban akoo rabbitti amanii dhiisi waan kijiban dubra akkasii rabbiin achi gadii qaba kootti islaamummaarra baradhu adaba bakkayyuu dhaabbatte funaanin dhukkuba. Atilleen dubartii uffadhu hijaaba bareeda keeysaniit hijaabaa ni qaba. Kabajaa dubartii uffatuudha qaba. Didduu si haddaba galtitee ibidda akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa ka durii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte juntii ka durii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa. Kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte juntaa kadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte juntaa kadurii wal addaa. Dentaateetii fi obboleessa qajeelii. Maallaqaan hin jiru jannanni sin qaali amantee dirgatta nafsi yaasa qaali karabbitti amane inni san halaali gaafa rakkoo irraanfatan firaa aali guyyaan jenne haadha abibbaan koonna laali dhuftee maan halaalu dhabden jansi gaali taa'in gowwoomini deebi'ii iblaali yaabboleeyso lubbuu teetit tola ooli. Waheensi gaafadhaa yaabboleessa qaali mee khayriin dalayde achi qabdu maali waan qayra sirhaatiin baatu qabdaan ooli ayhee wallaallee khasaaraa si mudaa akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa qadurii wal addaa. Yaa Rabbi qajeelchi hunda ni dandeeysa akkuma warra makkaasan akka kaleeysa hajiifte garii isaanii qalbii jajjabeeysa islaamummaaf isaan taasifte miseensa harkuma kee jirti kanallee qalbiinsa ha imaanaan jiisisi tu goggogaa jiisa. Nu garsiisi ol qabii diin kana nasriisa abbaa feete qabde cancalatti keeysa qalbiin gabroottanii hundi erga kee keeysa ni qabda wallaansa nu fayyisi madaa akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii ta durii wal addaa. Bobboo colaatumaan hanga asii dhufne tana malee kunoorra waa humaan finne isiinuu waan kokkee nama gadiin kunne tiyyaa miti tunu waan rabbinaa kanne niin beeka silaahoo arratti hin gammanne hin dhaggeeffattanii dasisiniin jenne. Ni beeytan duraanuu faayidaa akkaan hin qabne dhiiraa jira warra nama raasuu onne tasaanii san dhaggee fanna gurra banne wal hidhaa hammanne nagaa xiqqaa guddaan akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte juntii ta durii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte juntaa kadurii wal addaa. Mootii mootoowwanii sihi rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte juntaa kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte juntaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte juntaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaatti gadhiifte juntaa kadurii wal addaa. Akka feetu qabdaa nu gadhiifte juntaa. Ka durii wal addaa.